Dhiisuu naa wayya. Oromoo rakkoo kiyya akka argatu hin barbaadu. Akka naa godhanis hin barbaadu. Garuu geema kana dura akka geemuma kana bira akka naa dhaabbattan hin barbaada. Maaliif wanni waggaa 12 dalagee hin dhabne. Waggaa 12 jechuun umrii dhala irraa umrii dubartummaa irratti waan guddaadha. Wallahi wanni waggaa 12 dalagee hin dhabe geema kana kana bira dhaabbattan hin barbaada. Dirqama hin qabdan ammas dirqama isa irratti hin godhu. Maaliif yoo feetanis ta'e kanatti yoo feetan dhiistan akka obbolummaatti waan rabbi isin laaffise na bira dhaabbachuun hin kajeelan hin hawwa. Garuu immoo dirqama isin irratti hin godhu. Akkasitti na hubadhaadha. Obboleeyyaa kiyya qaalii. An kanallee laaffisee sama isinitti himuu fedha si galtee. Akkasi. Ani zamana kana leenca kennuu dhiisee leenca si qopheessa wallahi. Abshir lubbu wallahi taatee Leenca bara guddaa magaala si fakkaatu kanatti ol darba jala kanatti. Leenca kan keessa kana waan adda wallahi asii kiyya. Wallahi leenca si kenna takka leenca namaa godhuu dhiisee. Abshir yoo rabbi jeen wallaala ati akkasi bakka taate. An bakka sii kenna jennaan sii kenna bara an dhaqe akkuma sii kennetti of keessatti qabe. Taate bakka ittiin izaabbadha yoo rabbi jee rakkoon qabdu wallahi. Asliin kiyya leenca naa fidee dhufaa jaalalleen kiyya ganamaa minaamii jedhi keessan leddu dubbisi. Giiftaroota guutuu keessan itti barreessi. Abbaan dhufe haa dhufu. Waan hin dhageenye hin agarre malee haa dhufan. Ati yoo waan akkasii himu ni hima waan geessu gubbatti hawaasa kana gubbatti ni himu dhiisu. Ee keessan naa dawwal. Rakkoon bara silkiin kaasu akkamii wal agarraayyuu waluma yaanna. Ana alatti galchuma kanatti wal yaanna bara. Wallahi asuma wal yaanna keessaa wal ga'uu hin qabnu rabbuma akka wanni gaalaa nu godhe. Kanaafuu ijoollee biyya Arabaa wanta akkan isin hima. Ijoollee biyya Arabaa mataa keessan irratti jijjiirama namaatiif hin yaadinaa mataa keessan of jijjiira hadaraa rabbi. Wallahi. Aan amma ijoolleen obboleeyyan kiyyaa kanarra xiqqishoo hundi dadhalte teenan guddisee jechuudha. Wallahi obboleeyyan kiyyaa isin ittiin arrabsanii beektaa? Deem naan jette obboleettiin tiyya wallahi isinuu hin sodaadhu maaliifuu isin naan jee waan taateef isin itti haa qaanfattu. Deemta obboleeyyan ijoollee xiqqishoo dadhalte sii galtee an nama masheenaa miti nama dhalu. Hagan kaina lafa halkanii guyyaa isaanii lafa jiru akkan naan jette obboleettiin tiyya sii galte. An nama hin jaaladhu kabajaa namaatiif hin cinqamu mataa kiyya qofa irratti xiyyeeffadha tana booda namarraan dalagu. Ijoolleen biyya Arabaa mataa keessan irratti xiyyeeffadha namarraan dalagina. Hadaraa namaaf hin yaadina. Akkasii ulfaadhu bakka chaawu. Ciao habibti. Salaamu alaikum. Warri guyyaa gaafa warri qabnu si jaalate si jamman dhugaa. Waalaikum salaam sodda. Jirta soddaa kiyya. Fayya fayya. Lakkoofsi keessan na jalaa bade. Eshi. TikTok kana keessa si barreessee ture. Lakkoofsa kennaa barreessee ergaa wayii qaba. Keessaan si dubbisuu barbaade. Ma waan dhiidaa waa erguu eddanii. Dirqamaa mere. Baankii waa fuudhuu kanaan baranne. Illaa lallafuu barreessa. Waa fuudhuu kanaan baranne keessa nama sodaadha. Akka inshallah keessaan na kaa'imee lakkoofsa kee. Ayi ayi. Ikma follow godhaa bira mucaan bakka suufa kutubii deebiin geessee. Ga'uu kaanee kan kunoo makiinaa keessa jirra deemaa qabna. Makiinaa keessa jirra. Fagoodha. Dhiyoodha dhiyoodha kunoo jimaanii keessa dhiyoodha. Ilaalee bituu tokko. Makiinaa ga'ee miti kun. Makiinaa kan ta'u Suuta qabu jedhee leenca leencisuu jedha. Adagaa fidee akka leencisan jechuun leenca Oromoo. Baarii wayii jila argeetti si galcha jedhee kadhatan harkaa bahe. Kun amma ga'uu kaanee makiinaa nu jira dhaabataatti karaa deemaa. Xiiqiin qamaatti makiinatti hin bahu. Wayaa wayaa deemaa. Kalarii akkamii bitattaree? Saayizii adii yookiin gurraacha wayii ilaalee bite. Gurraachaa. Yookiin adii. Kalarii qabu. Kamaaruusaa si binnuyyuu. Kan maaruusaa naan ta'e yookiin kan maatii isa keessa deemtu adda ga'e. Yoo faaxee dhabamte hoo? Faaxeen maal dhabamti? Faaxeen dachaa dhabamti. Birrii dhabamti. Sinuma boorsaa qullaa ta'uu naan nyaata natti qosti mamaa. Birrii na gamnaan geema haa qabadhee namni sopportisee nama. Fuudhallee ni fuudha. Ee baay'ee Dubaay nama birrii qabu hundi jira wallahi. Miskiina wallahi. Ee wallahi. WC waan Ganni nama buna godhu. yoo geemii mooyatte. Eh? Ganni. Ganni ganni beekan yeroo. Ganni beektaa? Takkaa wal arginee hin beeknu immoo. Faasikaa hoo? Faasigaa. Hin beeku wallahi. Dandeettaa silaa ganni osoo argatte. Laa singiliidha asli maa takkaa dubartiitti hin buune malee singiliidha. Laa laa laa. Maata artista kan gisee dura bakka hojiitti dhuftee feemasii taatu sani wal jaalattanii silkii kee hunda keessa deemtee beera kana biloo gootee takka wal dhiisanii hin beekaa bara iccitii hunda beekaa jedhe nama. Laa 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 wallahi wajjiniin paaspoortiin gatamuu akkasii bare mucayyoo tokko wallaggaa takka wal jaallannee paaspoortiin koo itti kennamee naaf saan na irraa gatame. Ta dubartii sii barreessitu hunda biloo gootu takka keessa goote. Ta dubartiin sun jirti. Samiiraadha suuqii gurgurti sun. Samiiraa jennaan na jala deemti. Abbar waan Yoo hin jala dubartiin na tokko hojjette jiru biratti. beekaa jedhe nama ishee. Na eeggataa turte beektaa asiin immoo abbaa qabeenyaa biratte mana madaamii turte duraanii abbaa qabeenyaatti fooloo godhee fuudhee suuqii ofii keessa galfate. Abbaan qabeenyaa Dubaay. Bar uummanni kun na jala deeme. Uummanni Dubaay shamarran dhuftee fooloo na gootee na jaalattu hunda si shamarran na jaalattu heeruma itti dhuftee na jaalatti. Gaafa heerumu qajeeltee dhuftee na jaalatti. Namni immoo abbaan qabeenyaa dhufee na jalaa baafata. Arsiidhaa isiin. Asiin ijoollee jimmaati isiin gaafa dura ijoollee bulootti sun. Okay, ta jimmaati. Gara keessan karallee ta'in haftuu hin jirtiidha. Ee hinaafti. Arsii naan jedhanii yoo argitee beekan maqaa balleessan. Maqaa bal'aa tokko arsii asiin isiin mana mubaariktu na labaate isii. Arsii jedhama mubaariktu na labaate. Mubaariktu na labaate isii arsii. Laala dhiisi waa'ee mubaarak deemee tattaalee kaase. Laala dhiisi dhiisi. Sa'aatii lamaan nu hafe. Waa'ee mubaarak sa'a 2 booda dubbanna. Dawaala si bichuu sanaan. Geemii taphatee dhaabate. Dhiyoodha isaa achitti isaatiin ga'eera. Geemii keessatti dhaabate mubaarikiin tun qolas mubaarik abbaadha amma amma paartii qabna malee mubaarikiin tun qolas. Mubaarak abbaadha abbaadha sa'a 2 booda Abbaadha abbaadha dubbanna. Abbaadha amma tapha taphanne kan abbaadha. Sana boodatti naaf inni waliin taphanne ala tapha taphanne kan. Waan tokko tokko bar leencuma kana laalanii irra dubbii marani. Abbaadha kunoo mana dhaquu kaarra mana dhaquu kaarra mana isaatti taphanna. Oo mana uumee taphatta haadha seenatti himattee. Haadha seenaatti illee himadheera haadha baateetti illee himadheera maayikiitti illee himadheera raacheetti illee himadheera hunda himaatti abdii keessaattis. Haati seenaa bar ganda keessanii aggaaroo. Maali aggaaroon ijoollee aggaarootti dheengadda wal bara ilmoo sadiifuu qaba tokko siifan kenna naan jiraatu taatee seenaa yoo namni leencaa kana sappoortii tokko leencaa.